kanan raabitaniin galaniin haa ba'uu dandeessaa jedhee na gaafate namichi waan an gurraacha ta'eef egaa. Kan akkasiin arge yoom biyya Ameerikaas tamaaruanii dhugaatti gaaf tokko. Manoori qatee nyaatu, sirreessiri qatee nyaatu, sirreessi. Shoole manoo shakkee shorroopa, shorroosi malee yaadu, dameessiti shakkee baatu, dameessi. Fidaamii taasa, fayyaasaa boka warwaare, saroomee boka warwaare, saroomee. Shoole manoo chala. Waan guddaadha Baraak Huseen Obaama. Pirezidentii 44ffaa biyya guddoo Ameerikaa ta'ee filamuun kuni jechaan ibsuun baay'ee nama rakkisa. Gabaabaatti biyya Ameerikaa keessatti wanni hundi hin danda'amaa kan jedhu ergaa Baraak Obaamaa san dhugoomse. Keessattuu ummanni gurraachi biyya Ameerikaa jiru kan hedduminni isaanii 110 irra hin caalle kan baroota 100 gabrummaa keessa turan. Achii ka'anii har'a namni adiin guddaan Baraak Obaamaa gurraacha abbaansaa dhaloota Afrikaa ta'e pirezidentii biyya kanaa godhanii filuun jijjiirraa guddaa wanni hundi hin danda'ama kan jedhu mirkaneessa. Keessattuu ummata gurraacha asii qofaa odoon ta'in gurraacha addunyaa keessa jiruuf hundaaf akka injifannoo guddaatti laalamuu qaba. San qofaa miti ummanni Ameerikaalleen ummanni adiin guddaan Ameerikaadha. Daangaa shanyoomaa reeshaal baariers cabsee bira saree nama isaa hoogganu dandeettii isaatiin beekuma isaatiin laalcha isaatiin filatee pirezidentii gochuun seenaa guddaadha. Dooktar Bayyaan lammiiwwan alaa Dooktar Bayyaan akkuma isin beektan lammiiwwan biyyoota alaa hedduutu gara Yuunaayitid Isteetsitti godaanee biyya kana keessa jiraata. Lammiiwwan alaa akka keenyaa kanneen biyyoota adda addaarraa dhufanii as jiraataniif kun maal jechuudha? Ijoollee lammiiwwan alaa asitti dhalataniif hoo? Eeyyee, mootummaan Ameerikaadha seenaa irratti dhaabbatte mootummaa baqattootaati. Kana yeroo hunda in yaadachiisa. Keessattuu ummata gurraacha qofaa miti ilmaan baqattoota irraa dhalatan. Kaamma asitti guddachaa jiran kan abbootiin isaanii haadhoowwan isaanii afaan Ingiliizillee sirreessanii hin dubbanne isaanis arra Baraak Obaamaa keessatti uf argu. Yoo jabaannee imaammannee hujii jabduu sun gaafatu kennine bakka barbaanni hunda hin geenyaa kan jedhu akka ofitti amanan isaan godha. Kun fakkii guddaadha. Warra cunqufame irrattis warra cunqursaa ture irrattis jijjiirraa yaadaa guddaa fida. Wanni isaa signifikansiin filamuu Baraak Obaamaadha daangaa hin qabu. Lammiiwwan gurraacha Ameerikaa yookaan lammiiwwan Ameerikaa edda dhalata Afrikaa yeroo hedduu dorgommii akkanaa jalqabanii turan. Garuu milkoofne Dooktar Bayyaan biyya kana keessaa ilaalchi loogii sanyiillee guutummaatti dhabame jechuun hin danda'amu. Obaamaan akkamitti injifachuu danda'an? Obaamaadhaaf moo'achuudhaaf waa lamaatu sababa ta'e waan guddoo lama. Tokkoffaa siyaasaa biyya keessaa ilaalchisee. Siyaasaa biyya alaa ilaalchisee rakkoo biyyi tun qabdu ilaalchisee ilaalcha mul'ataa ifa ta'e uummataaf qabatee gabbaye. Poolisii ifa taate qabatee gabbaye. Ameerikaan biyya keessatti maal gochuu qabdi? Dinagdeedhaan, siyaasaadhaan, mirga namoomaatiin, heeraan maal gochuu qabdi kan jedhu kan nama hunda ofitti harkisu sagantaa ifaa qabatee gabbaye. Addunyaa keessatti mootummaan Ameerikaadhaa tan lolaa fi humnaan deemtu odoon ta'in. Kan dippiloomaasii fi marii dursu ta'uu qabdi jedhetu ilaalcha akkanaa qabatee gabbaye. Mootummaan Bush qaama yeroo isaa fixate kun badii inni balleesse hunda biyya keessattis haa ta'u addunyaatti ifatti uummata Ameerikaadha argisiise. Tokko kana kan biraa ilaalcha isaa kana bakkaan ga'uudhaaf jaarmaya cimaa Baraak Obaamaa jaarate. Strong organization. Lamaan kun isaaf guutameet hojii cimallee cimsee hojjechuudhaan. Waan barbaade saniin milkaa'e jechuudha. Wanni irraa barannu maali? Tokkoffaa jabaatanii yoo hojjetan jaaramanii yoo hojjetan wanni hin danda'amne hin jirtu kan jedhu akka namtokkoittis akka uummataattis injifannoo Baraak Obaamaa kanarraa baranna. Dorgomtuu Baraak Obaamaa akka turan rippaabilikaantichi Joon Mikeen kaleessa injifachuu Baraak Obaamaa ennaa fudhatan haasawa godhan keessatti duraan mormituu koo ka ta'an. Arra garuu pirezidaantii koo wajjin dhaabbachuudhaaf qophiidha jedhanii turan. Haasawa kan akkamitti ilaaltan?
This is the beauty of American democracy. Mayuchin barbade. Mi dagomni demokrasi Amerika da. Baredumni demokrasi Amerika da. Jecha kale galgala John McCain. Jirra madda. Ani dorgome ejedi. Hammat umat dorgome wandanda hunda gote. Garu muame. Egan muame fumu amma namichi filame Barack Obama da presidenti kiya. Presidenti bijakiyati. Akka ergansa isaf milkoftu. Wandan da hundan angoda ajede. Kun aada gudda irrabara tamukabu. Tokofa awwe walimone, humna walimone, yada walmoan. An yada muameje, namich. Ummanni Amerika dubbateje. Murti ummat Amerika ara kabajetan. Kanaboda presidenti kanajalati bula. Garagarumma hinkabu nukyuchumiti garagarumma hinkabna. Garagarumma niyada kiyammu ummat Amerika biratti guddise furatam hinarganne. Amma kana lakkisetan akka ajandansa ergansa guutamtuf isa birat abadde waan barbaadu hunda hojjadha jedhe. Wanta guddaa irraa baratamuu qabu. Dr. Bayyaana Sobaa, komishina mirga namoomaa kutaa Ohaayoo irraa ibsanaa kennitaniif guddaan sin galatoomsadha. Isinis hedduu galatooma guyyaa haaraayaa jalqabamee boqonnaa haaraayaa seenaa namoomaa ilma namaa keessatti jalqabamee. Filamun Barack Obama addunyaa keessattillee warra geeddarama hawwaniif, warra jijjiirama hawwaniif, warra walabummaa hawwaniif, guddina hawwaniif fakkii gaarii akka ta'u abdiin qaba. Hedduu galatooma. Dhaggeeffattoota keenyaa bayii filannoo Yuunaayitid Isteetsi ilaalchisuudhaan kanneen yaada isaanii nuuf ibsan isaan kana qofa miti. Sagantaa keenya boorii irratti itti fufnaa nu hordofaa. Yaada gaaffiis ta'e qeeqa qabdanis nuuf barreessaa yookaan nuuf bilbila. Teessoon keenya qaxalayaa Voice of America Afaan Oromoo Service Washington DC 2237 USA dha. Yoo imeeliin nuuf barreessuu feetan immoo horn@voanews.com jedhaa nuuf ergaa. Telefoonni keenya qaxalaa bilbiltanii dhaamsa keessan irra kaa'uu dandeessan 2225447 extension 13. Dhaggeeffattootaan nama taa'u dur deebi'ee sanitti maqtu kun. Barack Obama president America ta'ee filatamuun addunyaa gammachiiftee yaadaan tokko tolchuu jirti. Gammachuun tun biyyiyyeeyyee hagi dureeyyee illee akkanuma. Ministeerittiin Haji Al Amerika Condoleezza Rice illeen mo'achuu Barack Obamaatti gammadeen Amerikaan ganaa addunyaa hagani caal ajaa'ibsiiftii jedhan. Uummata Amerikaa illeen mo'anna kan dhaga'ennaa walitti dhufee sirba gammada ka durii walitti gaarrifatu illeen waliin ililchaa ture. John McCain ka pirezidaanti Ameerikaa taa'uuf paartii Rippaabilikaan fuula bu'aniitiin hagijii 21 cufa dorgomaa turan kaan mo'aa muubannaan dorgommii dhiisanii akkumatti asiin duubatti Barack Obama waliin hojjetuu fi isaanilleen qarqaarsa kennuuf danda'an cufa akka godhaniif gaafatan. Barack Obama ka seenaa Yuunaayitid Isteetsi keessatti nama gurraacha pirezidaanti Ameerikaa ta'anii filatan amma nama isaan waliin hojjetu filachuu jiru. Obamaan ka mo'aatti eegi buufata filannoo. 2070 argachuu qaban keessa 3049 argachuu qaban.